udhiyaan maalii fi akkasumas wantoota udhiyaadhaan wal qabatan inshallah takka takka isaaniitiin hamma xumuraatti viidiyoo kana keessatti ilaallaa sirriitti ilaalaatiin irraa hubadha isiniin jedha. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udhiyyaa inshallah viidiyoo kana keessatti waa'ee udhiyyaa dubbanna. Udhiyyaan jalqaba maali? Udhiyyaa jechuun beeyladaalee sadan guyyaa iidaa fi guyyaa tashriiqaatti rabbitti dhiyaachuuf jedhanii qaluudha. Beeyladaalee sadan inshallah eenyuun fakkaatan ni ilaalla. Beeyladaalee sadan guyyaa iidaa yookaan guyyaa tashriiqaatti rabbitti dhiyaachuuf jedhanii qaluuni maal jedhama? Udhiyyaa jedhama. Udhiyyaan sunnaa jaalatamtuu fi jabeeffamtuudha. Ulamaa'iin gariin nama danda'u irratti maal ta'a jedhanii dirqama ta'a jedhani. Nama danda'u irratti dirqama ta'a jedhani. Kanaaf sunnaa jaalatamtuu namni danda'u ammoo ka dalaguu qabu keessaa isa tokkodha jechuudha. Udhiyyaan nama muslimaa akkasumas nama buluuga gahe. Buluuga jechuun umrii saallammeessoo ka jedhamu waggaa 15 yookaan mallattoo buluugaa ka arge nama akkasii irratti akkasumas nama danda'u irraa barbaachisaadha. Namni muslima ta'ee buluuga gaheetiin udhiyyaa kana baasuu danda'u maal gochuu qabaa? Udhiyyaa kana qaluu qabaa jechuudha. Udhiyyaan sunnaa nabiyyoota lamaaniiti. Nabiyyoota lamaan Nabi Ibraahimii fi Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Inshallah seenaa isaa seenaa bal'atu jira waa'ee Nabi Ibraahimiitiin wal qabatu san yeroo biraa yookiin ilaaluu dandeenya inshallah. Ulaagaalee udhiyyaa yaa'u jalqaba ulaagaa udhiyyaa dubbachuu kiyyaan dura waa'ee udhiyyaa irratti hundi jechuu barbaadu maalidha? Udhiyyaan ajrii guddaa qaba. Sunnaa nabiyyoota ta'uun isaayyuu sunnaa nabiyyi keenya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ta'uun isaayyuu waan guddaadha. Namni sunnaa nabiyyi jiraachise ammoo ajrii guddaa argata. Sababa kanaaf udhiyyaa osoo baastanii bareedaadha. Hadiisni tokko daciifa illee haa ta'u kamaal jedhutu jira bikulli sha'aratiin hasana ka jedhu jira. Likii rifeensaa isaatiin baay'ina rifeensa isaatiin ajrii argataa ka jedhu jira. Hadiisni kun daciifa jedhanii ulamaa'iin hundattuu ajrii guddaa qaba jecha agarsiisaa jechuudha. Kanaaf udhiyyaa kana osoo dalagnee osoo qallee bareedaadha nama qalu rabbiin waa taa'isu. Udhiyyaan qalamu ulaagaalee armaan gadii kanneen of keessaa qabaatu qaba. Ulaagaaleen afran kunniin yoo hin guutamin ta'e udhiyyaan nu dalagne sirrii ta'uu dhabuu danda'a jechuudha. Tokkoffaan beeyladaa sadan ta'uudha. Lammaffaa umriin isaa gahuudha. Sadaffaa yeroo udhiyyaa eeggatee qalamuu qaba. Afraffaa hanqina kan hin qabne ta'uu qaba. Kanneen hunda takka takka isaaniitiin ilaallaa. Beeyladaa ta'uu yoo jennu maal jechuudha? Beeyladaa sadan kan udhiyyaan irraa ta'utu jira. Isaan malee kan hin taane. Isaanis eenyuunfaa hoolaa yookaan re'ee tokko. Lammaffaa horii. Sadaffaan gaala. Kanneen sadaniin ala beeyladaan biroo hin ta'uu jechuudha. Beeyladaaleen udhiyyaan keessatti danda'amu kanneen sadan qofa. Nabiyyi keenya akkasumas sahabota irraallee kan argame kana. Kanaan ala qaluun udhiyyaadhaaf sirrii hin dhufuu jechuudha. Fakkeenya namni tokko lukkuu udhiyyaadhaaf jedhee osoo kan qaluuti sirrii miti jechuudha. Fudhatama hin qabu. Maa jennaan udhiyyaa jedhamee kan ilaallamuuf maal ta'uu qaba? Beeyladaalee sadan kanneen irraa ta'uu qabaa jechuudha. Ulaagaan inni lammaffaan maalidha? Umrii udhiyyaa gahuudha. Umrii udhiyyaa gahuu qaba. Beeyladaa umrii udhiyyaa hin gahin yoo kan qalu ta'e fudhatama hin qabaatu. Umriin beeyladaalee udhiyyaadhaa tokkoffaa gaala. Gaalli waggaa 5 kan guute ta'uu qaba. Gaala waggaa 5 hin guutin yoo kan qalu ta'e fudhatama hin qabaatu. Lammaffaa horiidha. Horii keessatti waggaa 2 kan guute ta'uu qaba. Horiin qalamu horii waggaa 2 guute ta'uu qaba. Sadaffaan re'eedha. Re'ee keessatti re'een waggaa 1 kan guutte ta'uu qabdi jechuudha. Afraffaan hoolaadha. Hoolaan ji'a 6 kan guutte ta'uu qabdi jechuudha. Yoo umrii kana hin guutin ta'e kan qalamu fudhatama hin qabaatu jechuudha. Fudhatama qabaatuudhaaf kraayiteeriyaa kana yookaan ulaagaalee kana kan guute ta'uu qaba jechuudha. Nabiyyi keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam irraa hadiisaan kan dhufe akkaataa kanatti jechuudha.
Inni sadaffaan yeroo udhiyyaadhaa eegee qalamuu qaba. Wanti qalamu kun yeroo udhiyyaadhaa eegee qalamuu qaba. Yeroo isaatiin ala hin danda'amu. Yeroo isaatiin ala yoo qalame foonuma normaalii yeroo lafichoo namni qalatu kana ta'a malee udhiyyaa jedhameetiin ajrii ittiin argatu jechuudha. Ajrii udhiyyaadhaa malee haraama ta'a jechaa miti. Ajrii udhiyyaa hin argatu jechaadha malee haraama ta'a nyaachuu hin qabu jechaadha miti. Yeroon udhiyyaadhaa akkaataa lamaan ilaalamuu danda'a jedhamu lamaa'iin. Tokkoffaan yeroo jalqabaati. Lammaffaan ammoo yeroo xumuraati. Yeroo jalqabaa ka jedhamu kamii ayyaama nahrii yookaan guyyaa nahriitti qaluudha. Yoomun nahrii ka jedhamu guyyaa kamii guyyaa iidaati. Salaata iidaa erga salaatanii xumuran booda yookaan sa'aatii salaata iidaa saniin walgalurraa eegalee hanga guyyaa iidaa hanga galgalaa san qaluudha. Kun guyyaa jalqabaati. Yeroon jalqabaa asirraa eegalaa jechuudha. Yeroo xumuraattu jira. Yeroon xumuraa xumura guyyaa tashriiqaa hanga aduun seentutti. Guyyaa tashriiqaa yookaan ayyaamu tashriiq ka jedhamu hanga aduun seentutti qaluun ni danda'ama jechuudha. Guyyaa tashriiqaa ka jedhamu yoomi? Guyyaan tashriiqaa guyyaa iidaa booda guyyoota sadan jiranidha. Guyyaa iidaa akka lakkoofsa afaan arabaatti zulhijjaani guyyaa kurnaffaa irra oola. Guyyaa kurnaffaadha. Achi booda guyyaa sadii jechuun guyyaa 11ffaa, guyyaa 12ffaa fi guyyaa 13ffaa hanga aduun seentutti qaluun ni danda'ama jechuudha. Sa'aatiin xumuraa sa'aatii kana. Wanta asirra hubatuu qabnu maalidhaa? Udhiyyaa keessatti inni caalaani guyyaa iidaa san erga salaata xumuran booda qaluudha. Inni caalaani. Caalatu kana malee hanga guyyoota sadan iida boodaa san keessatti illee qaluun ni danda'ama. Garuu caalaan kamii? Yoomii nahrii yookaan guyyaa iidaa san erga salaata xumuran booda qaluudha. Odoo salaata iidaa hin salaatiin dura osoo kan qalamu ta'e udhiyyaa jedhameetiin hin ilaallamu. Ajrii udhiyyaadhaallee irratti hin argatanii jechuudha. Akkasitti hubatuu qabdani. Hanqina kan hin qabne ta'uudha ulaagaan arfaffaan. Hanqina kan hin qabne ta'uu qaba. Hanqina yoo kan qabdu ta'e keessattuu hanqinoota afran nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam hadiisaan dubbatan kanni yoo kan qabdu ta'e fudhatama hin qabdu jechuudha. Tokkoffaan awwara ta'uu dhabuudha. Ija tokko kan hin qabne, ija tokko kan hin qabne bal'aa ta'uu dhabuudha. Ija lama kan hin qabne illee dhorgamaadha sirrimatti. Ija tokko kan hin qabne ka dhiibbaa miidhaa ijarra qabdu ka ijji isii miidhaa qabaatuun dhiibbaa qabaatuun sun ifa bahaa ta'e dhorgamaadha jechuudha. Lammaffaan almariidatu albayyinu maraduhaa. Dhibamtuu dhibeen isii ifa bahaa ta'e. Dhibamtuu dhibeen isii ifa bahaa ta'e. Kunis dhorgamaadha. Sadaffaan okkoltuudha. Okkoltuu tamiilli isii okkulu tamiilli cabe kakkanaa kunniin dhorgamaadha. Afraffaan sun okkoltuudha. Kun ammoo afraffaan miila cabduu kan dhukan qabneedhani. Nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam tunillee dhorkamtuudha jechuudha. Tan okkoltus tamiilli cabaa ta'es dhorkamaadha jechuudha udhiyyaa keessatti. Rakkoolee afran kanniin kan dhorgamaa ta'ani yoo maal ta'eedha? Yoo rakkinni isaanii hanqinni isaanii kun dhibeen isaanii kun ifa bahaa ta'eedha jechuudha. Yoo ifa bahaa hin ta'in ta'e hoo rakkoon qabu. Kan dhorgamu gaafa ifa bahaa ta'e. Fakkeenya ijjisii akkooyiiti. Garuu ni argiti. Garuu ijjisii bal'aa ta'uunis ifan baane takkanaatu dhorgaan qabdu. Ta dhorgaa qabdu maalidha? Hanqinni isii rakkoon isii kun ifa bahaa ta'uu qaba jechuudha. Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam maal jedhaniitiin specific godhanii albayyin ifa bahaa akka ta'e jedhaniitiin specific godhan. Kanaaf akkasitti beekamuu qaba jechuudha. Hangamiin qalama? Nama gamiitiin qallaa? Re'ee fi hoolaan maatii tokkorraa qalama. Maatii tokkoof re'ee fi hoolaan ni geessi. Kana jechuun hoolaan takkattiin yookaan re'een takkattiin maatii tokkoof ni geessi. Horii fi gaalli ammoo namni tokkollee qaluu ni danda'a. Garuu horii tokko namni torbaa walitti qaluu ni danda'a. Ulaagaa isaa guuttate namni torbaa walitti qaluu ni danda'a. Akkasuma gaalallee namni torbaa walitti qaluu ni danda'a. Udhiyyaa keessatti caalaani gaala kophatti qaluudha. Ittaansanii horii kophatti qaluudha. Ittaansanii hoolaa yookaan re'ee kophatti qaluudha. Yoo nama torbaan kan qalamu ta'e hoo fakkeenya namni torbaa gaala qaluu wayyamoo namni tokkichi hoolaa qaluu wayya osoo kan jedhamu ta'e namni tokkichi kophaa isaatti hoolaa yookaan re'ee qaluutu caala. Dhuunfatti re'ee yookaan hoolaa qaluutu caala nama torbaan walitti qaluurra. Akkasii akkana beekamuu qaba.
akkamitti qalamaa akkaataa itti qalamu akkamii jiini zulhijjaa erga seene booda namni qaluu barbaade tokko rifeensa isaa akkasumas qeensa isaa illee muruu hin qabu. Osoo dagatee kan muru ta'e rakkoo hin qabu. Sun daguudha. Garuu beekaadhaan muruu hin qabu jechuu tuquu hin qabu. Akkaataa udhiyyaa itti qalamu akkaataa armaan gadiiti. Jalqaba bismillah jedhee wallahu akbar jedhee achi booda maal jedhaa Allahumma inna haadha anni wa an ahli beeyti Allahumma inna haadha minka walaka. Erga zikrii kana jedhe booda maal godhaa qalaa jechuu. Zikriin sadan kanniin keessaa kan dirqama ta'e kan namni tokko yeroo maraa jechuu qabu ka dagatee illee dhiisuu hin qabne kamii bismillah isa jedhuudha. Bismillahiin dirqama kuwwan dirqamaa miti sunnaadha. Fakkeenya Allahu akbar jechuun illee sunnaa. Allahumma inna haadha anni wa ana ahli beeyti Allahumma inna haadha minka walaka jechuun sunnaadha. Garuu dirqamni kamii bismillah ka jedhu kana. Namni bismillahii tokko osoo dhiiseetiin kan qalu ta'e wanti inni qale sun baktii ta'a jedhan ulamaa'iin. Khilaafni illee jiraatu. Udhiyyaa kana maaliin goona? Akkam goona udhiyyaa kana? Udhiyyaa kana keessatti wanti jaalatamaan maalidha? Ofii isaaniitiin illee ofiillee nyaatanii maatii ofii nyaachisanii ollaa ofiitiin illee kennanii rakkataallee nyaachisuudha jedhan ulamaa'iin akkanatti qoodanii. Jaalatamaadha kun. Ofii isaatiin illee osoo kan nyaatu ta'e rakkoo hin qabu. Garuu jaalatamaan maali? Ofiillee nyaatee ollaallee nyaachisee rakkataa biroollee nyaachisuudha jechuudha. Udhiyyaa namni tokko fakkeenya osoo udhiyyaa namaaf qalee gogaas ta'ee foon isaa kafaltii dalagaa isaatiif jedhanii kennuun dhorkaadha. Maaltu kennamaaf malee birriima biraa kennaniif malee mataa fudhadhuutiin nuu qalee odoo jedhaniin hin ta'u. Dhorkamaadha. Haraama. Wanti rabbiif ta'e rabbumaa funnidha malee waan biraa keessaa gurgurataa paartii garii akkas gochuun hin ta'uu jechuu. Akkasuma gogaa udhiyyaadhaa gurguruun dhorkamaadha. Maal gochuu qaba? Yookiin ofii isaatii itti fayyadamu yookiin ammoo sadaqachuu qaba jechuu. Malee gogaallee gurguratuun hin ta'u. Waa udhiyyaa kanaa birritti jijjiiratuu hin qabu. Yookiin sadaqata yookiin ofii itti fayyadama. Nama hiyyeessaa tokkoof fakkeenya udhiyyaa irraa osoo kenneefi fakkeenya nama hiyyeessaa tokkoof osoo gogaa kenneefi namni hiyyeessaa kun gogaa kana yookiin itti fayyadamuu danda'a yookiin gurgurachuu ni danda'a mirga isaati. Garuu an ammoo abbaan udhiyyaa kana qale gurgurachuu illee hin danda'u. Akkasumas kafaltii godheetiin namaaf kafaluullee hin ta'u jechuu. Akkanatti beekuu qabnaa waa'ee udhiyyaa keessatti. Inshaallah wanti udhiyyaadhaan wal qabatu kana fakkaataa. Nama udhiyyaa akkaataa shari'aan jedhuun kenneetiin jaalala rabbi argatu anaafis illee rabbiin haa taasisu. Barnoota dabalataa kallattii bareedaa kanaan baratuudhaaf yuutuubii irratti mujaahid fillaa jettaniiti yoo sarchi gootan inshaallah barnoota jedhanii argattu. TikTok irratti mujaahid fillaa 2 jettaniitiin yoo sarchi gootan barnoota jedhanii argattu. Telegram irratti @abdulislam apologist ka jedhuun yoo sarchi gootan barnoota jedhanii argattu. Koottaatiin diinii keessan baradhaa isiniin jedha. Nagaan naaf tura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.